بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب العزيز الجبار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Duraan dursee faaruun guddoon ta Rabbiiti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa kanaan nu ga'ee, kan nu nagaa fayyaa qabnu, kan islaamummaa qabnu. Faaruun guddoon ta Rabbiiti. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Eegi Rabbi galata galchineen dudduubatti, har'a wanni nu irra wal qaabsifnu waan hisdiin qabdu, hisdii walaasiduu, akka isiin hamtuu, akka isiin rakkoo guguddoo qabdu, waan kan irra wal qaabsifnu. Maan jennaani, wanni kun waan faca'e laf keessa. Yoo hisdi jedhan, haasidummaan tun fuula hedduu seentee jirti jechuudha. Namni deemu cufa haasida qaba. Haasida jechuun walti namaan akka ta'e. Nam beektaa, badhaadha Rabbiin, qananii Rabbiin nam dhibii kenneen dadhabu. Hin dadhabaan maanti isaan ga'e? Isa kenneefi? Isa taangoo kenneefi? Isa maallaqa kenneefi? Isa beekumsa kenneefi? Hin dadhabaan. Dadhabbi qofaa miti. Rabbiin isirraa dukaase waan jedhu yaada hama badaa dhagaan jechuudha. Akkas qaba. Qananii tokko Rabbiin nama hin qananiin tun qabeenya taatu, aangoo taatu, waan feeta taatu, beekumsa taatu. Inni maan tatuu ittillee hin dadhabee, irrallee Rabbiin adoo balleessee waan jedhu kan yaada, kan hawwa. Haasidii sun. Yaa Rabbi nun tolchin. Duuba حينما يصاب الإنسان بمرض خطير، dhibi duuba wanni kun dhukkuba isan dhukkubumma gara nam micciiree nam ciibse kan jala dhukkubseetani. Dhukkub kunin dhukkubeessa, dhukkub qalbii. Yoo mataan nam dhukkub malee dhukkubsataa yoo waan inni jirin seetan, isan kun dhukkubamaayyuu dhukkub qalbii jedhan ulamaan. حينما يصاب الإنسان بمرض خطير فإنه يسارع إلى علاجه وتداركه. Nami tokkin yoo dhukkubii qabate maantir jira? Man yaala deema, dhukkuba deeme yaalata, deeme na laala jedha. Dhukkuba hojii nam qabatu ees deeman? Man yaala dhaqanii laallatan. Nullee namoonni kun dhukkuballee ka qalbii ka achi keessa dhukkubama, dhukkub hama. Wanni nu gubba jira yaalachuuf uf dhaqqabu. هناك داء عضال ومرض قلبي قتال. Dhukkub hama ka qalbii kunin sunam kanaan irra dubbachuuf deemu. إنه يعذب الروح ويأكل الجسد. Ruuhii namatan azaaba. Naf nyaate si fixa. Naf kan nyaate fixa. Haasiti hin bulu. Halkanii guyyaa kan hin bulu. Hin cinqamu. Wanni kun duumaan ajiriillee keessan argatu. Waan hin jir yaada. Nafalleen hin du'u. Ruuhiin isaa hin azaabamti. Kami kunam? إنه داء الحسد. Dhukkuba hasida. Hasidummaa, dhukkubisii jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan jedhe: دب إليكم داء الأمم قبلكم. Sirriin qatee asan seenee jedhe gartee gar keessan. Dhukkubi ummati saniin dur dabre. Kamiif kami wanni sun ka sirriinqatee nu keesseen? Alhasadu wal bagdaa. Haasidummaaf wal jibbu. Laa tahaasadu walaa tadaabaru. Wal hin haasidina. Duddu walti hin galina. Hadiisa beek. Wal hin haasidina. Duddu walti hin galina. Gargari wal hin tolchina. Namuu gargar kukkutame. Hadiisi Rasuula sallallahu alaihi wasallam waan kan cufin dubbata. Wakuunuu cibaadallaahi ikhwaanan, yaa garboota Rabbii obboleeyyan ta'a. Wal bagdaa, jibbiisa. Hiya, isiin tun jedhe ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam, alhaaliqa, in aaddii jedhe. Laa aquulu, ani hin jedhuu jedhe, taxliqu sha'ra, rifeensa aaddii hin jedhuu jedhe, walaakin taxliqu diina, wanni isiin aaddu diina tana aaddii jedhe. Aadisamma mata kana rifeensi naadataniimi akka rifeensa aadatanii mulluc tochan diina tan namirra mulluc tochte balleessiti. Wanni jibbiisa kun. Kanaaf waan dassaa miti jechuudha. Iyyaakum wal hasada, hadiisa Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Irra fagaadhaa haasid walaa siddan, fa inna alhasada ya'kulu alhasanaati, dassa namni filaaftu qarayyuu fula adda addaati walti guurratee dassa nami hojjattana duubin nyaatti, kamaa ta'kulu naaru alhaxab, akkum ibiddi qoraan nyaata namirra nyaattidha. Nu am dassa xixiqqoon walti guurranne arma soom, arma salaat, arma maanii walti guurran tana, wanniin kun maan namirra goote? Akka qoraan ibiddi nyaatan nurra dassa ta'e nyaattee balleessiteedha. Wanni jibbiisa faastummaan tun. Maaliif jennaan, لأن الحسد يفضي بصاحبه إلى اغتياب المحسود ونحوه فيذهب حسناته في عرض ذلك المحسود، في عرض ذلك المحسود. Akkas jechuun maaf dasa namaa xinnaani nami nama asit kun nama asit kan guyyaa kan cufi namata. Dubbi tana arman laaladhu, nami nam jibbu sun ka haasid sun maan ta'a? Halkan guyyaa waan isa dubbata. Wanni kun cubbu waan kakke dassatatte sirra haaqu jirti. Ati ajandaan keetuyyuu waan nam si caale sun haasofta. Rabbiin ogummaa kana wal nam caalchise. Kun ammumaan hamachaan sababatis guyyaa kan cuf gaaddisaan teettu fi dassa teettu sirra guutuu tolchite akka qoraan ibiddi nyaatan sirra nyaatti jedhan. Waan arrabsama waan Rabbiin hin jaalan ka diinan islaamalleen ergamaan Rabbiilleen diinan islaamalleen tokkolleen hin jaalannee jecha. Maan innaan abbaan waan kana harka qabu gis kamuu yaaddootti jeessa. Ammallee laa yazdaadu bihasadihi illaa naaran talazzaa, ibiddatti qalbum isa keessa bu'a guyyaa kan cufu. Yasilu ila alhaasidi, maan jedhi gartee warri ulamaa, in dhaqqabaa jedhan gara haasida khamsu uquubaatiin, qixaatii adabbi jajjabdu shanitti isaan ba'a jedhan, qabla an yasila hasaduhu ila almahsuudi. Adoo inni nama hasid kaanuman goone isa nama hasid kana adabbiif qixaatiif qabichi shanittis dhaqqabaa jedhan. Waan shanitti isaan ba'a. Inni nama hasiduu jiru malee waan shanit dursa dursi isayyuu dhaqqaba. Isum nama hasid kana dursu waan shanitti isaan ba'a. Tokkoffaa, ghammun laa yanqaxi, yaaddoo gargar hin cinnetti harka is qaba. Namni hasiduu jiru kan isayyuu quba hin qabu. Inni ammoo guyyaa kan cufu yaaddootti harka qaba. Yaaddoon gargar hin cinne tokkedha. Tun jalqaba isaan baate. Wa musiibatun, musiibatti harka qaba. Lammaffaan, laa yu'jaru alayhaa, ka itti ajrii hin argan. Agartee, musiiba itti ajrii hin argannetti harka qaba. An fakkeenyaaf namni hojii gosuun harka qaba, ajirii illee ittiin argata, ammoo musiiba ajirii ittiin argatu. Lame, namichi jalqaba dursi isa waan kanattis qaba lama. Sadeessoo, wamadhammatu laa yuhmadu alayha, waan ittiin faarfamnu, waan itti arrabsamu kan ittiin faarfamnetti isa harka qaba. Waan kan ittiin faarfamu jechuudha. Afraffa, wasakatu Rabbi, dallansu Rabbitti isa qaba. Dallansuun Rabbi. Sakatu Rabbi. Dallansuu Rabbiitis dhaqaba afreessuun. Inni namaa asiis malee wanni kun shanan dursi isirratti raawwachuu jirti. Isirra naanna'uu jirti. Shanaffaa wayughlaqu in cufamti. Anhu baabu tawfiiqi. Balbalti tawfiiqa cuf ka Rabbiin sila si waffaq cuf irra cufamti. Hin waffaqamu. Homaattu hin qajeelu. Rabbiin balbal tawfiiqa cuf irra cufa. Waan itti deemtu tokko ittiin qajeelu. Hin xumuramtuufi. Tawfiiqi hin jiru hin xumuramtuuf guyyaan kun cufsanu dhuma. Kun cuftinuu barri illee irra cufamtee. Kanaaf duub qadaa Rabbii nam jibbe inni maani fennaan fa'innahu yakrahu ni'mata Allaahi alaa abdihi waqad qaddarahaa Allaahu lahu waan Rabbiin nam tokko qaddar kun nam qada'aaf qadar Rabbiillee jibbeedha. Fakkeenyaaf hojja Rabbiin nam tokko qaddare waan Rabbiin qaddare. An fakkeenyaaf yoo Rabbiin horii sii kenne nam dhibii kenne sii hin kennin kun qadar waan Rabbi qaddare. Jaalala jibbiis keessa hin jirtu hikma Rabbi beeka. Nami ar'a makiina oofu wal haasita. Biiroo keessa wal haasita. Daldali keessa daldal keessa wal haasita. Iskuul keessa wal haasita. Jiru jiraat kan keessa wal haasita. Ammoo wanni kun tokkolleen gara waan walti sila walti nam wanni fidayyuu hin qabdu. Kun cuftinu duuba rakkoo guddoodha. Naamuus namni hin qabne akkas hojjataa jecha. Akhlaaq gartee warra li'aama wa tarkuhu min af'aalil kiraam. Ufirra dhiisuu warra kabaja qabutti waan akkana kan keessa hin seenu. Li'aamii gadaana wayii namii beektaa homan ta'in waan akkasii guldeemaa jechuudha. Li'aamii jechuun namni dadhabaa wayii waan haasidummaa kan guldeemu. Ka kabaja Rabbitti kenna immoo ofirra maal? Ofirra dhiisaa jecha. Waan kana ofirra dhiisa. Homaa faayidaa dhibii yoo hin qabne jecha. Inna min sigaril himma yaada diqqaa irraa alhasadu haasidu lissadiiqi ala ni'ma jaal kakkee ni'ma Rabbiin kenneef tokko irratti haasidu yaada diqqa keessa yaada gad bu'aa keessa jaal kakkee waan Rabbiin badhaadha Rabbi isa kenn tokko irratti isa haasidu akka isiin bira kaateetti dhaabatte jecha. Kanaaf wanni nu gubba jira du'allee qaabachuu mallee maan jedha Abu Dardaa man aksara zikra al-mawti namtichi du qaabachuu guddise qalla hasadu haasidummaan isan diqqaatti. Yoo nu du qaabannam nami nama iyyuu naasitu du qaabadha. Yoo du qaabatte kunin sirra diqqeessa dhamma nami du qaabatu in diqqaataa jedha haasidummaan inni haasisu. Kanaaf gaaf tokko Anas ibnu Maalik hadiis inni odees keessatti kan ergama Rabbi bir teennuu jedhu ergamaan Rabbi waan jedhe nam tokkotti isan irratti gasseenaa jedha hawar jannata isan irra gasseenaa jedheen jedhe. Am nam kaanii inni seene jennaan Abdullaa binu Amriin kunini nam kaan faattee faan deeme bir taahee jedhe gara bultii 3. Maaniif ennaan waan hujii isaa ka arri inni jannataan seen ka ergamaan Rabbi nam kanatti isan irra gabbadhe barri taaniin inni seen nam kan wam inni jannataan seen laaledhe faan deeme halkan 3 bir taa jedhe. Nam jannata rasuuli Rabbiin seen jedhe kaan laala beetta. Bir taa'eedha halkan 3. Akka sila irra wa fudhadhe si jannati taphaa miti. Akka beetta jannat waan inni seeneen sun irra baradhee irra qabadhee giretti ittillee wanni jedhuufi faan nam kaanii deemee jedham duub halkan 3 bira wanni jedhu. Hin garree jedhu hojii gugurdoo dhibiillee ka adda ka nami kun addis gootellee hin garree jedhu. Duub nam kaanin gaafadhee maanin fulatan dhaqqabdee kunoo jannat seentedhe akkasii waan kan faan kakka deemellee si ilaalu jira dubbiin keessa wanni hagas akka isan fahamtaniif duub gaafadhee jedhe. Maan jedheen duub inni maa huwa illaa maa ra'ayt ghayra annii laa ajidu fi nafsii li ahadin min almuslimiina ghishan. Duuba akkuma targi suni anin duub waan biraan ladon ta'ini nafse tittan irra muslimtoota fi gowwoomsun na keessa hin jiruu jedhe. An muslimtoota hin gowwoomsu jedhe wanni an qabu wanni rabbi na beeku qalbi ti keessa muslimtoota gowwoomsun na keessa hin jirtuu jedhe. Walaa ahsudu ahsudu jechaan ahadan nam tokkollee naasiduu jedhan. Alaa khayrin a'xaahu Allaahu iyyaah waan khayrii ka Rabbiin isaa kenne irra tan nam tokkollee naasidu. Kaan jedhu waan qabu, waan inni qabu kanaa jedheen. Waan jannataan inni seene beeka. Amma maan jedheen Abdullaahi illeen? Haadhihi, tuniyyuu jedhe, allatii balagat bika wahiya allatii laa nutiiqu. Kuno dubbumtaan tasii asiin dhaqqabsun nun dandeenye jedheen. Ati Rabbi si dandeessee nun dandeenye jedheen dubbisa. Annam Islaama tokko gowwoomsuun na keessa hin jiru, haasidummaan nam tokko na keessa hin jirtu jedhe. Akkanaan ka qalbiin ti qulqulloo rafaa jedhe. Kanaan jannat fuudhee laal. Namichi barbaade hojii guurtoo dhibiin argine waan kanaa jedhu wanni inni qabu. Kan wanni Rabbiin darajaanis korsiise. Waan akkanaa yoo hojjanne, yoo ati obboleessa kee hin gowwoomsin, ka ati hin gartee waan hamtu itti hin yaadin, ka ati haasidummaa hin qabaatiniif, sababa kanaan hojja ibaadaa taate taan Rabbi sirra jaalate jannataan seenuu danda'anii jecha garte. Kanaaf akkasitti obboleeyyan teenna akka dassaa waan kana laallachuu qabna. Warri jannataa Rabbii wanni inni himeen, ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. من أوتي صدرا سليما، نمي قوما فيق عبد رب خنيف كنمي ككنمي، فقد تعجل شيئا من نعيم الجنة. Badhaadhi jannata laa dur asittu isa kenname jecha. Akka waan jannata kee jiru namni sun addunyaa gubbaattu. Maaliif jennaan, badhaadhi jannata irraa wayitti harka isa qaba. Yoo qalbi isa kee qulqullinni jiraate, inni maasha Allah ta'e, addunyumtan irra otoo jiraate iyyuu waan jannata keessa badhaadha wayitti si bira jiru. Akka waan jannata addunyaa tan kee jiru jecha. Kanaaf dhiirti cufti waan kan hin dandeettu, Rabbi nuu laafisinna, akkasitti gartee laallachuu qabnaa jechuudha. Duuba akkuma reefu saniin jedhe, fula tana waan lama jiru. Nam tokko ka Rabbiin beekumsa kenneef, ka Rabbiin horii kenneef, ka Rabbiin aangoo kenneef, waanum dhibiillee taatu, akka Rabbiin nam sun bira kaasu hawwuun haasidumma jedhamti. Armu waan dhibii jira, ka ulamaan ghibxaa jira. Ghibxa jechaan in taate. Ghibxaani alaama warra Rabbitti amaneeti. Sif warra Rabbitti amanee ghibxaan. Haasidummaan sif munaafuqa. Ghibxaan maan? Waan Rabbiin obboleessa keetii kennu sun akkas yaa Rabbi naa kennii jettee dharraata. Kuni namni hin taate. Akka malee gargar jirtu, fuula tallaalladha. Fuula fulum diqqoon gargar gortu wanni. Kan hin ta'an ka haraamatan, obboleessa kee sun waan Rabbiin isa badhaadha Rabbi isa kennu sun akka Rabbiin isirra kaasee inni dhabu. Kun haasidummaa haraama. Siif munaafuqa. Ghibxaan ammoo waan Rabbiin obboleessa keeti sun, laa hasada illaa fi sinatayni jedhe ergamaa Rabbi sallam. Nam tokko Rabbiin gartee beekumsa kenneef, nam tokko Rabbiin horii kenneef, akki isa sun yaa Rabbi naa kenni khayriin dalaga jechuun kuni maasha Allah kun dassa. Hin dharraatire. Akka Rabbiin nam sun lafirra balleessu, akka Rabbiin nam sun qabeen kan irra balleessu, akka Rabbiin nam sun dandeettii san dhowwu itti yaadnire, sun itti yaaduun bif munaafuqaati, haraamallee haasidumma jedhama. Ta dharraan sun ammoo hin taati jecha. Fakkeenya, nam tokko Rabbiin hikma kenneef dharra, ka Rabbi horii kenneef khayriin dalaguu jiru dharra, yaa Rabbi Rabbiin allee akkan kennallee akkanum sila zaka baafadha akkanum hin dharraati, kun hin taati jecha. Garaagarummaan isii fulatan lamaan jecha. Kanaaf jalqabii nam cubbuu tan hojjete, cubbuu haasidummaa tan jalqabee nuti hojjete. Jalqabii nama hojjetee Ibliis. Ibliisatti hojjete. حيث حسد أبانا آدم عليه السلام. أبا كين آدمي حاسد. Ibliisi abba keenya Aadam alayhi salaam haaside. Cubbuu jalqaba samaayii keessatti hojjetamte keessaa haasidummaa. Jalqaba samaayii lafallee keessatti akkasumatti kan dhumna. Jalqaba namni waan kan hojjete Ibliisa. Eenyu irratti? Abba keenya Aadam irratti. Jalqaba sujuuduu fi dideemi. Rabbiin sujuuda fennaan, وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. Rabbiin uumee sujuuda fennaan Ibliis malee cufti maan taat? Malaayikaan sujuuda, Ibliisii tokkochi mata dhaabee olichi. Maan jedhe? قال أسجد لمن خلقت طينا. Nama dhoqqee irra uumte sujuuda jedheen. Laala arma dubbiin tuffi haasidumma la dhufte. Kanaafi awwali nama haasidumma tan hojjate Ibliis samaayii keessatti. Abba keen Aadam haasiti. Abba keen Aadam haasidee jecha akkanaan jannata keessa darbamee jechu darbame. Akkasuma laftallee keessatti wanni jalqaba cubbuun jalqaba hojjetamte haasidumma ilmaanii Aadami lamaa walaasiddi. Lafallee keessatti. وذلك عندما حسد أحد بني آدم أخاه tokkoon ilmaan nabi Aadami lamaanii obboleessa ofii haaside faqatalahu in ijjeesse. Haaside ijjeesse. فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لا أقتلنك. Kaan irra Rabbiin qeebale waan warri Rabbitti hin dhiyaate kaan irra hin qeebale aganum ka irra hin qeebalin kaan maan ta'am haasidumma seen faqatalahu. Kaalleen innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin isi maan jennaan abba is sodaatira Rabbiin qeebala faqatalahu hin ijjeese. Faxawwa'at lahu lubbuun isa obboleessuufi kana ijjeesu jaalatte ijjeese jedha. Cubbuuyyu wal ijjeesuun cubbuumi. Ijoollee Aadami lamaan walti kakaasee wal ijjeesisiisa haasidumma. Duuba fa'asbaha min annaadimiin warra gaab irra ta'e khaasiriin warra khasaari irra ta'e. Khasira duniyaa wal aakhira. Gurbaan nabi Aadami ka obboleessi ijjeessuun addunyaa fi aakhiraalleen kasaare. Addunyaa fi aakhiraalleen. Haasidee obboleessuma waliin dhalate ijjeessa laal. Haasidummaan dhukkub wanni jennuuf tan dhukkub qalbii eegi eegi gan mul'ifatan wama irran gortu. Maan jedhanii nami hin qabne hin jiru. Nami Rabbiin kabaji itti kenne hin dhoffata. Nami Rabbi kabaji irra fuudhu gabbaafata. Danda'e hin obsu. Gabbaafatee gaaf gab wamin sharri haasidin izaa hasada jechuun haasidirra izaa hasadaa yoo nam hojiitti uf gabbaafate. Gaaf kana irra maganfadhe irra maganfata. Amma obboleessi jeesi. Obboleessa. Obboleessa gumdiqa kanatti kaan Rabbi irra qebale kaan irra qebale laa obboleessi fi jechaa nafseen isatti kaateen ijjees. Faasbaa min annaadimiin. Gaafas manni awwaalanii armaan dur dabni jirtu Rabbiin irraan qessitti ergee isaan isaanii keessa akkasii achirra laalatee obboleessi fi kaan maantachi biyya jala dabarse kasaaree naadima warra nadaamaa warra gaabbuuf warra kasaarii irra ta'e. Addunyaa fi akiraallee. Rabbiin ibiddi qopheesseef ibiddi gartee dheeraa. Ilaa an yarisa Allaahul arda wa man alayhaa akka Rabbiin laftana lafti sun muummee ishii geettutti. Dhaalut Rabbiin. Li'annahu awwalu man sanna al-qatla. Gurbaan Nabi Aadam kun nam jalqaba ijjeecha kara taasise. Achiin dur namni waliin ijjeem takka. Ijjeecha nu isin rabbaati. Ijjeecha kara taasise. Ergamaan Rabbii Hadiis Ibn Mas'uud radiyallahu anhu agartee qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallama hadiis Bukhari Muslim odeesse laa tuqtalu nafsun zulman illaa kaana ala ibni aadama al-awwal kiflun min damihaa li'annahu awwalu man sanna al-qatla. Maan jedhe ergamaan Rabbii? Lubbuun tokko dabaan hin ijjeefamtu jedhe. Lubbuun tokko dabaan hin ijjeefamtu. Illaa hin hafu ilma Aadamii haqara sun irratti qooda argata malee hin hafu. Qoodi isumaaf deebi'a. Maaniif akkas? Agarra nami wal ijjeessu yoo ijjeechaan argamtu inni qoodum keessa qaba. Mucaan gaafasi bari bara kami aga lafti tun jirtu ag nami jiru nami kamuu dabaan ka nam ijjeessu yoo inni ammumtan namallee ijjeesse qooda mucaan nabi Aadam sun qooda keessa qabaa jedhan daawwadha dubbi nama waan hamtu karaa toche dubbi nama waan hamtu karaa toche laal inafu laal boollallee keessatti aga ammaatti nami yoo inni dabaan wal ijjeessu qooda keessa qabaa jedhan gurbaan nabi Aadam sun qooda maaf qooda keessa qaba? Li'annahu isattu nam jalqaba karaa taasise waan sun. Nami akkasuma waan dassaallee karaa godhee keessa qoodu guddaa qaba Rabbi bira. Kan waan hamtu karoorfachalleen akka gurbaa Nabi Aadam kana laala gamma yoo namni dabaa wali jees qoodii qooda keessa qaba. Waan hamtu jechuu ishiinuu. Akkasuma ammallee wanni haasidummaa kun agartee obboleeyyan Nabi Yuusufi akka isiin Nabi Yuusufi jechatti yaaddetti kaaftu waan kana. Laala ajaa'ib Rabbi. Nabi Yuusuf abbaan hin fedhe. Cufa sila ijoollee ofii abbaan hin fedha. Tamuufuu hin dadhabdi. Mucaa kan akka malee tulfaatti. Aayaan quraanatu itti gad jirti. Maan jedhan qaa'iliina uqtuluu Yuusufa aw ixrahuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum wa takuunu min ba'dihi qawman saalihiin. Ijjeesa haasidummaa beekamu. Yuusuf ijjeesa yookaan lafa fagoo buusa. Yakhlu lakum wajhu abiikum. Maaf ijjeesa namtuuf? Laal dubbiin abbaan keenya gaafas nu malee nam dhibiin argu. Jaalali isa cuf garkeen deebiti. Gurbaan kun lafnu cufuu jira. Yuusuf baanan obboleeyyan mabe. Is ijjeesaa walii galte. Eega rabbillee na baasuti warri guddotte yaale ageelallee cuf keessa wanni goote. Eegee rabbiin keessa baasee guddise. Ammallee laftan keessa boolkaaheet ijjeessa lafa irra baasa. Yakhlu lakum wajhu abiikum. Fuulii abbaa keessanii sanitti kopha ba'ee abbaan kee nam gaafas inni jala gore namni inni arginu qofa. Amdummaan carra dassaa argannee jaalala dassaa argannee inni nu jala gore uf jalaa gorsinu waan jedhu itti karoorsiti. Obboleeyyan haasidummaa. Haasidummaa wanni nurra dubbannuuf obboleeyyan iyyuu waliin hanqattu. Isii fagoo kan dhiisi. Obboleeyyan waliin hanqattu. Haasid. Isin galti dubbiin? Watakuunu min baadii qooman saalihiin jette laal waa wariyaaf. Eegana duub toobannee am duuba eegis ijjeemnee balleessineen duuba toobannee nu nam dassa taanee eegi tooban rabbum keenna toobannee dhiyaannaa ganumaan finna sun. Am karoor isaa baafnutti hagan cufa. Maanta hagan cufaan ga'i? Haasidummaa. Wanni Yahuda diina Islaama fudhachuu dhowwe ergama Rabbiitti amanuu dhowwe haasidummaa. Yahuda. Yahudan hin beektak diinan Islaama tun dhugaa. Ergama Rabbi wanni itti amanuu si dhowwe haasidummaa dhowwe Yahuda. Isin galtumoo? Wadda kathiirun min ahli alkitaabi loo yarudduunakum min ba'di iimaanikum. Adoo silaa gara eegisa amantanii dudubatti gartee kuffaaran kufriitti san deebisanii jaalatan. Hasadan min indi anfusihim. Haasidumma isaan bira kaateef. Sheekh Uthaymiin rahimahullah haasidui haraamaa jedhe li'annahu kuffaara fakkaachuu waan taateef. Hujii kuffaarati. Hasadan min indi anfusihim. Yoo akkana kaafirii hin haasidaa jechuu warra rabbi taman. Hujii kaafira waan taateef itti fakkaachuun haraama. Tana tunuyyuu haraamummaa keessatti aayaan tunu cimtu. Nabi Muhammad wanni warri is fudhachuu deef inni araba. Aganuma tuffiitti kee seene haasidummaa kee seene maaf wanniin kunuu gargar kennan hin dhufin waan jedhu. Fakkeenyaaf am Nabi Muhammad ergama rabbi ta'e ergama. Yahudan ammoo ergamaan kun warqarayyuu karaa kan gulu wanni kun nu dhufte man nu dhufin karaa kanaan dhufte. Akka isiin dhugaallee beekte haasidummaa dhoowwe diina tan fudhachuu. Akka gartee amantaallee fudhachuu nam dhoowwiti. Diina eegee haasidummaaf morkii wanni morkaa wanni morka kun garum badii nam geessiti wanni haasidummaa kun gara dhibi nam hirkifti. Nami wanni akkana kee jirtu ufa qabu nami rabbiin kabaj kenneef yoo isiin xiqqoo tokko isi baniin aadam kun beektaa nami kun cufa xiqqaatte wama kee jijjiira isii nami kun cufti haasidu hin ta'in iyyuu diqquma yoo isiin xiqqoo si keessa takan qirqifatte kan maan taate uf dhowwan uf dhowwan uf dhowwanii waan dasaa miti gize gabbaafatan ammoo gaaf gabbaafatu waan tokko hin dhiiftu ag lubbuu nama deemtu aganuma wal caal nami tokkin gad baafachuu uf dhowwa uf dhowwee walumaan eegee rabbi ofiitti hirkate aaya quraana qaree du'aayii godhatee rabbiin lafa keessa dhaanfee omaa obboleessu fi waan biraan godhu tokko ammoo danda'e of hin qabu gad dhiifatee akka sadarkaa lubbuu siif jechaa deema waan hamtu obboleeyyan teenta islaama hedduutti argamuu hin qabdu namni waan haasidummaa kana akka danda'a juhudi godhee ofirra hoo kaasuu qabaa jecha. لقد سعى الإسلام إلى طهارة البدن وطهارة القلب. إسلامummaan diina dassa naf kan qulqulleeffadhan nuun jette nafa waya dassa keewwatanii naf dhiqatanii xahaara najaasarra akkum gartee naf kan qulqulleeffadha jette qalbiilee qulqulleeffadha jette. Haasidummaan dhukkub qalbii jenne reefu qalbiin qulqullaa'uu qabdi itti yaadda'uu qabdi xiyyeeffanna jaba ta'uu qabdi. Maaliif jennaan qalbiin tun. Huwa mahallu nazari Illaahi ta'ala ilayhi. Bakki Rabbiin laalulleen qalbi tana. Bakki Rabbiin laalu qalbii. Qalbii ta'een tan irratti xiyyeeffachuu qabnaa jecha. Qalbii midhaafachuu qabna. Fulaan Rabbi nu laalulleen qalbii. Akkum nafallee qulqulleeffadha nuun jedhu qalbii teennallee qulqulleeffachuu qabna islaamaa. Nafalleen qulqulleeffan, wayata san keewwan hin dhiqan, qalbiillee dhiqachuu qabna. Qalbii. Fulaan jajjabduun Rabbiin laaluyyuu qalbii. Hadiisi musliimota keessatti Rabbiin biftee san hin laalu, horii keessan hin laalu, qalbii teessan laalaa jedhe. Qalbii teenna qulqulleeffannu nu akka malee qalbiin teen xurii, wasaakh, oosaakh, dhukkuba maamaa fi xurii kee ciisa. Qalbii xurii qabtan haa dhiqannu tooba qulqullittii barbaachisa. Haa dhiqannu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duuba nu ajaje akka nu Rabbiin maganfannu. Qul a'uudhu birabbil falaq. Rabbi subii uume fi faaliqul habbi wan nawa min sharri maa khalaq hamtuu cufa waan Rabbiin uume irra. Rabbi maganfachaa nu himti. Wa min sharri gaasiqin idhaa waqab sharri dukkan halkanii onni seenu. Wa min sharri naffaasaati fil uqad sharri gartee isii guduunfite keessa tuttuftu guduunfa keessa tuttuftu falfalaaf jecha warwa guduunfu jira. Guduunfee falfal kan keessa tuttufe falfalii qara waan guduunfan kana nama guduunfu kalla cufa Rabbitti irra maganfata. Wa min sharri haasidin izaa hasad haasidallee inni haasidummaa ofii kan mul'ifate. Fuula tanatti qaala Husayn ibn al-Fadli waan inni jedhe suura tan keessatti inna Allaha Rabbiin jama'a shuruura suura xiqqitta nam qaratan Rabbiin waan sharri jedhan cufas keessa walitti qabe. Laala dubbii sharri waan jedhan cufas keessa walitti qabe. Shuruur jam'u sharri al-insaaniyya bil hasad جمع إن الله جمع الشرور في هذه الآية وختمها بالحسد شر وان جنان جوز كيسا ولك أبي مانين ختم حاسد ما نشوف ومن شر حاسد إذا حسدان أباتمي أنا أباسي جتشا ما يسين قدوم ليعلم أنه أخص الطبائع أكبيكموف أكسين أمل خيسا قد أمل قدانا أمل قشنا أكسين تاتا كنمي بطوفي رب حاسد ما نشوف يجرا Sharrii guddaa as keessa dubbata. Suuraa kan keessa tam sharrii halkanii, sharrii isii gugguduunfitu, sharrii maanii jedhe haasidaan cufe. Wamin sharri haasidin izaa hasad jedhe maaf akkas jedhe wanni akkas jedheef akka namii wanni kun akka isiin xabii'a gadaantu, diqqaattu, tuffatamtu isiin taata akka irra barannuufi isiin cufee jedhan. Kanaaf wanniini agana gadaantuu jecha. قال معاوية ابن أبي سفيان رضي الله عنهما وان نجد معاوية كل الناس نم كان شوفت أستطيع إن دندها جدنين أن أرضيه جالتشيسون دندا نم لفتن كيجر كان شوف جالتشيسون دندا جد إلا مالي حاسد نعمة نم توك نعمة رنا ما سد مالي kan danda'an jaalachiisuu dhukkub qalbii jaalachiisuu hin danda'u jedhe guyyaa tokko callaa gaafa inni jaalatu. فإنه لا يرضيه إلا زوالها wannis jaalachiisu yoo ni'imaan sun callaan na jala baddee jedhe gaafas gammadaa jedhe. Amma nam tokko taa'ee siyaasit ka wayiin si dadhabu gaafinni jaalatu gaafonni sun si bira kaati. Malee dandeettan jaalachiifte. Wanni duub cinqii nama irra gargar hin cinne rabbi nu baasinna dhukkuba maan jennaan fuula tana garaagarummaan reefu isanitti meelamu nami rabbi kabajitti kennu aduu haasidummaalleen keessa calaqqisu feete uf dhowwaa jedhan. La'iimi ammoo gadaana wayii danda'u hin dhowwu gabbaafataa jedhan aganumatti duub nama ijjeessuu dhaqa aganuman nama arrabsuu dhaqa aganuman nama waraanuu dhaqa aganum garaagarummaan isii. Kanaaf akka dandeenyu yoo isiin xiqqoo nu keessa illee calaqqisu feete ufaa qaqqabnu haa ijjeessinu haa azkaar goonu akkas jechuudha. Ulamaani in addeessite rabbi rahmati isaanii haa taasisuuti wanni gar waan kana nama oofaa tokkoffaa nama asitu sun jibbu maani fennaan nami ataasiduu jirsunini waan adda addaa ka rabbi isaan fayyade yoo inni qabaate waan kanaanis jibbuu sabab sun gulkaatii jedhan jedhe. Kaan dhibiin ammoo wanni isiin gulgad dhuftu wal qolchu, wal dorgomu, aangoo irra wal dorgomu, akkasuma ammallee gartee wanni kun dorgommiin amma aangoo irra wal dorgomu sun dhattee gara wal jibbuuf gara wal haasiduu nam gaffidii ulamaan jechi kan fakeetti. Akkasuma ammallee wanni dhibiin itti nam kaasaa. Dadhabu waan fakkeenya Rabbiin nam dhibii kennu dadhabu, itti dhaqqabuu dadhabu. Agartee yoo itti dhaqqabuu dadhaban kaan, yooyyuu malii ati ittiin dhaqqabduun siin dhufin kaanii gara haasidummaa ceetaa jedhe. Kanaafi haasidummaan tun dhukkuba nam ijjeessu. Wahuwa silaahu du'afaa, waraa warra lallaafaa. Waraan nama namii waraanii jajjabaa muumina du'aayi. Haasidummaa waraan warra du'afaa'a, warra lallaafaa, warra mal hin qabne, warra lallaafa waraan isaa haasida. Haasidummaa tana gad kaa'aa jedhu. Waraan akkasii warra lallaafaa. Laa ya'tii bi khayrin, khayrin gad hin dhufu. Akkas jechuu garte. Kanaaf akkanaan laallachuu qabna. Kaan dhibiin nu nam Islaamati, karaan waan kan keessa baanuun akka gaddeem kana. Ibnul Qayyim rahimahullah, Rabbi rahmata sinnaa fi Ibnul Qayyim waan inni gadime asharata asbaabin, asbaab 10 laf kaa'e Ibnul Qayyim. Tadfa'u sharra al-haasidi anil mahsuudi. Ibnul Qayyim 10 kaahee ka gartee hamtu gartee haasida namirraa ittiin ofirra deebisan 10 kaa'e. Amma waan har dubbanne keessaa waan sun akkuma dasaa dubbanne, waan dubbatan tokko qorsi jiraachuu malee yoo fal ittiin kaahinii dubbiin sun akkamatti gargar diigamtu waan ta'eef, akka inni hamaa qara haasidummaan hamtu ta'usii, dhukkuba qalbii ta'usii harma fudhadhi, dhukkuba qalbii jedhaa fudhadhi. Maaniif ennaan qalbii wanni fayyisanii hin toobatanii, Rabbi ofii toobatanii uf qabanii. Nuun kun cufti nami sharrii yaanne hin jiru. Nami tokko jala bahuu hin danda'u jedha naasisuma kan nami tokko. Ammoo nami Rabbitti aman jajjabaan uf qaba. Yoo isiin xiqqoo kee dha'u feetele uf qabee irra uf dha'u. Kaanitti uf gadhiisaa kanum garaagarummaan namaa kanum. Itti uf gadhiisa kee bu'ee aga obboleessa ofii ijjeese, aga ilmi ofii ijjeese, aga jaartii ofii ijjeese, aga gartee waan akkasii kan jechuudha. Biiroo keessa wal dadhaban, naggaati keessa wal dadhaban, jiruu addunyaa kan jiraatan keessa namni wal dadhaba. Akkan. Ta ammoo dassaa wanni san arma wanta dassaa dharra kajeelu. Fakkeenya obboleessa akka tokko Rabbii watti kennu ka kheyrii keessa baafachuu jiru, yaa Rabbi, akka nam kanaa adoo ta'e kun haraama miti. Haraama miti, sun haasidummaa illee hin jedhamtu. Akka isa sun dharraatire kun hin ajiri argattayyuu. Duuba Ibnu Qayyim rahimahullah waan 10 kaa'ee ka ittiin ofirraa deebifnuu jechuudha. Tokkoffaan at-ta'awudhu billaahi ta'ala, Rabbiin maganfachuu. Tokkoffaan. Waan haasidummaa kan akka itti ofirra deebiftuun tokkoffaan maal? Rabbiin maganfatta. Maganfachaan beennami? Gar Rabbi deebita. Tikka kee gar Rabbi deebifta. Yaa Rabbi, na tiksatti achi maganfata. Homas hin dararan. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Haasidummaan cufe laal dhukkubbada jechuudha. Lammaffaa wanni ati ofirra deebiftuun taqwallah, soda Rabbiiti. Nami deemu kun cufa haasid qabdan soda Rabbi qabaadhate. Yoo ati Rabbi sodaate, Rabbi sirra qaba. Sodaadha Rabbi, Rabbi, Rabbi warri sodaatu sochinna. Nami waan soda Rabbi dubbatin dhiyaatu kan itti dalag diqqaa jetti ulamaan. Nami deemu cufa Rabbi sodaa beeka, baan fedhellee Rabbi sodaa siin jedhe. Ammoo itti dalaguutu xiqqoo, sodaan Rabbi illee warri sodaatullee Rabbi beeka. Huwa aalamu biman ittaqa, warri sodaatullee Rabbiin hin beeka. Nulleen dalagaallee mul'ifnee haa wanni jennu soda Rabbi qabaachuu mallee. Kuniin akkas, ihfazillaha yahfazka. Rabbi kee tiffadhu, Rabbiin si tissa. Rabbi tiffadhu, Rabbi si tissa. Akkas jechuudha. Awaamir Rabbi waan kan jedhu. Sadeessoon ammoo kaatu ofirra deebiftuun kan Ibnul Qayyimiin kaahe sabru, aduwwi kake haasidii, aduwwi kake sun irra sabri, itti sabri. Yoo as sabrit Rabbii si gargaara. Maan jennaani galatii warra sabree Rabbiin bira ejjaa jecha. Rabbiin nam sabriin gargaara. Inni hin siina isaatii illee lageette. Afraffaan attawakkulu alallah. Rabbitti hirkachuu afraffaan. Wanni haasidummaan ofirra dhowwan. Rabbitti hirkachuu. Qalbeeffadha, wanni lafti sun cufu waan suni. Rabbitti hirkachuu. Waman yatawakkal ala Allaahi fahuwa hasbuh. Nama Rabbitti hirkata, Rabbitti isaaf ga'a. Rabbitti hirkachuu. Rabbitti maa hirkachuu. Shanaffaan faraagul qalbi min al-ishtigaali bihi wal fikru fihi. Qalbii tatte tan qulqulleessi. Waan kanaanuu hin shaagalamin. Ittiin hin shaagalamin. Fakkeenyaaf abbaan fedhellee naaf seewannee dhufu ittiin shaagalaminiin bakka shughluka shaagil, waan ajandaan keetu kanuma hin ta'in. Fakkeenya haasidaan lafa jirette ati guyyum kan cufamu isaan haasayin. Tuffadhi bir daba. Hin shaagaliniin, hojii dhibee hojjedhu. Hojii ta'e daba. Waan itti furraa hin dhoowwaniin. Ja'eessoon al-iqbaalu alallah, Rabbi fuuldeeffachuu. Ikhlaas, Rabbitti ikhlaas godhachuu. Rabbi kakee fuuldeeffachuu. Torbaffaan tajriidu tawba, tooba qulqullitti Rabbi deebi'u. Atuyyuu toobadhu. Maan hin beektu waan namni siyaasiteef iyyuu sabab cubbuu tatteefi. Haasit callallaalin maan kee jirta. Musiiban maa wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat eydiikum jedha Rabbiin. Musiiban si qabattu wamat kee jirtuuf Rabbiin si gabbuusa. Yooyyuu wanni akkasiillee jiraata, atu cubbuu qabda, toobadhu gara Rabbiitti. Nama naasite callaa hin taane, atu maan kee jirti, sabab cubbuu tatteeti Rabbiin waan hin taane sirra sallaxuu jirfa. Cubbuu teetu jira Rabbiin magam yaa Rabbi kiyya, Rabbi deebi, toobadhu. Yoo ati toobatte Rabbiin sabab cubbuu fa'aa qara waan kan sirkaa'e sirra fakaasaa jechuudha. Saddeetoffaan sadaqachuu, toloolu, akka dandeette namatti toloolu. Maaliif jennaan, fa'inna lidhalika ta'siiran ajiiban fi daf'il balaa. Dhiibba jajjabduu qabdi. Sadaqaa namni baafatu bala namirra deebisuu keessatti dhiibba gugurdoo qabdi. Sadaqaa yoo baafatan bala si gad deemsirra deebisuu keessatti akka kitaabii gadimetti dhiibba gugurdoo qabdi. Sadaqadhu. Ati zimmidhi sadaqa baafadhu. Sabab sadaqa kana Rabbiin waan hagam kasin dhufa sirra deebisa. Sadaqachuu qabda. Wanni kun cuf qorsa. Qorsa. Qorsaan fudhadhaa harma galaan gara asidummaa laatti walii gala, namni asid hin jedhe kijibisaati. Hin kijibi. Atiyyuu asid. Namummaan cuftinuu waluma asiduu jira. Ammoo qorsa kan itti fayyadamu namni kamuu narra qabi sirra qabi namni cufa itti fayyadamuu qaba. Maaliif jennaan, wanni waan kan walitti himaniif akka itti fayyadamne isiini Rabbiin haasidumma jala naga nu baas. Maaliif jennaan, akka sadarkaa lubbuu deema kun obboleeyyan reefu keebbaane jira, Nabi Aadam obboleeyyan lamaan ilmaan isa lamaan wal ijjeefte. Kan Nabi Yuusuf akkasitti yaadde. Yahudan tanaaf diina fudhachuu dadhabde, waan kan cuf qabde jechuudha. Ammeen namaa jira. Sagalee sun akkas. Sagaleesson saddeetu. Sagaleesson itfaa'u naaril haasidi wal baaqii wal mu'dii bil ihsaani ilayhi. Kan namichi hin danda'u. Nama immoo duub gartee toli tooli. Dassa ooliif nam siyaasiduu jiru sun toli toolii. Kun amma nam Rabbi dandeettii kenneef qofa danda'a. Idfa billatii hiya ahsan. Waan dassa nama hojjedhu. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Yoo ati waan dasaa namatti ooltu, nami siifis xilaatummaan iddoo jirtu akkanumatti gartee michuu kee ta'a. Jaal kee cima ta'a. Sababa toli tolte nami an taa'ee waan haganatti yaadu isi dhiiroo nami kun akkan taa'ee tolna toolaa jedha. In ceerayyu nami sun. Ati waan inni oof kan kullin oofini toli toole. Tan nami cuf hin danda'u. Rabbiin ula jedhe. Wamaa yulaqqaahaa jedha Rabbiin. Illa alladhiina sabaru wamaa yulaqqaahaa illaa dhuu hazzin aziim. Kan nami danda'u warri gartee obs qabu. Warri qoodu guddaa Rabbi bira beeku. Warri kan callaa danda'a malee nami dhibiin danda'ee yumaan nam taa'ee miidhuu jiru deemee fuul keessa dassaan ce'uu nami cuf hin danda'u. Warri sullee yaa Rabbi taasisa. Kun dubbii jajjabdu hin danda'anii jiru. Taaniin ammoo amta xumura tajriidu toohiidii. Wanni ati nufurra deebiftuun haasidummaa toohiid qulqullaa, Rabbi kake tokko coomse. Yoo ati Rabbi kake tokko coomsite homaayyuu sitti hin dhiyaatan. Maaliif jennaan, namni aqiida qabu ka toohiida qabu waan kanumaatti hin daru. Maan jedha hadiisi Rasuula: wa'alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruuka bishay'in lam yadurruuka illaa bishay'in qad katabahu Allahu alayk. Yoo ummati kun cuf waliin baafatee si balleessinaa jedhe, Ibnu Abbaas gisee ergamaa Rabbi salsalfale waan tokko warra qadar malee hin danda'anii jedhe. Kun toohiida. Toohiida jechuun taphaa miti. Namni toohiidummaa qabu homaatu hin daru, Rabbitti hirkata. Tokkochummaa Rabbii kee jira. Haqiiqa toohiida jecha. Waan toohiida sirra balleessa. Waan toohiida sirra hir'isa. Utuba isaa shuruux isa waliin toohiida arraba qofa hin taane, toohiid jaba midhaafadhu. Mujarrada talaffuz adon ta'inu, akkanumatti haasa'anii toohida adon taane, toohida beekumsa waliin jiru, toohida waan isirra ballees beekan, toohida waan nama irra hir'is beekan, toohida utuba qabu, toohida shuruux qabu, shuruux ilkaani furaan ilkaan hin qabman hin banu. Akkanatti Rabbi kakke tokko coomse jecha. Yaa sii galteemi gaaf kan duuba mas hin dararanii jechuudha. Kaan dhibii namoota xumura waan Rabbiin si bira beekullee dhoffadha dandeettu. Ag haajjan tatte tun sii gartee gad hin bahin, yaa ag dandeettiin dhufata. Nabi Yaaqoobi yaa baniyya laa tadkhuluu min baabin waahidin wadkhuluu min abwaabin mutafarriqa. Gizee warri gara Misira yaa'e ijoollee samaan jedheen, abbaan ilmaan tun ilmaan abbaan tokko dhale wal fakkaatti, midhaadduu ijoolleti jedheen. Barri asbaabiin jira, diina islaama keessa asbaaba hin fayyadaman. Balbal tokkoon hin duudinaa, fula fula adda addaatiin seenaa jedheen. Maaf akkas jedhe? Yaani il sodaateef, ijoolleen tun ijoollee isaati. Sun waliin ammoo maan jedhe? La wamaa ugnii ankum min Allaahi min shay'in. Sun waliin ammoo waan Rabbiin qaddaree lanuma sanii bahuu hin danda'u, haa taatuti asbaaba akka warri fayyadame itti mee jecha. Isin galtiimi akkas tolfatan, asbaab tolfatan. Akkasuma ergamaan Rabbiileen sallallahu alaihi wasallam ista'iinuu, gargaarsifadha Rabbiin, alaa injaahil hawaa'iji bilkitmaani, haaja teessan dhoffadhaa ag isiin siin milkaa'in waan tokko hin dhoffatan. Maaliif ennaan ni'ima sun wanni dhoffataniif, fa inna kulla dhii ni'matin mahsuudun. Waan badhaadha kamuu haasidummaa dudduub jira jedhe ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kararra gorfadhii jechuun waan ani wa kararra gorfatanii jechuudha. Kara irra goranii yaa Rabbi jedhanii kara gurciisanii makiinan kunuu sila nan dhawu yaa Rabbi, sun tawhiid moo akkam? Sun tawakkul Rabbitti hirkachuun jedhamti. Nam tokko niitiin fuun ka Rabbumatti hirkadhaa muumtan ilmee minna guutte dhintaati. Namni niitiin qabu. Manum keessa kanum taa'ee ammaan tamman kan ijoolleen tuttuqxiin hin taati. Kun tawaakul malee tawakkulaa miti jechuudha. Tawaakul waan dhara Rabbi kaa'u jirtu. Kanaaf Rabbiin nu haa waffaquuti. Warra dhageetti fayyadamullee Rabbi nu haa taasisuuti. Warra gartee wal jaalatullee Rabbi nu haa taasisuuti. Diina Islaamaa irratti tokkochummaa Rabbi irra wal qabatullee Rabbi nu haa taasisuuti. Wabillaahi tawfiiq. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.